Bismillaahi maqaa keetiin banadhe, alhamdulillaahi galata galfadhe, ilaalkii waan qabu asuman abdadhe, yaa faarfamaa faaruu teetiif hin dheebadhe. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Barakallahu fiikum. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maashaallah, Rabbiin guyyaa har'aa, guyyaa 27, guyyaa akkaan keessatti walla geenyaame. Namni tolfattan afaanumaan ustaniituma tolfatanii inshaallah. Guyyaa har'aa, guyyaa bareedaa kanaan, guyyaa akkaan keessatti harkaan qadirii qabu san barbaadamu. Guyyaa keessatti خير من ألف شهر ka Rabbiin jee san keessatti akkaan kajeelamu guyyaan har'aadha. Kanaaf yoggaanii fi teenyu lakka hanga wal bira jirruun haasawoo qofa osoo hin taane, waan babbareedaa haasawoo silaa nama gammachiisu, waan qalbii namaa nama fayyisu, waan ittiin silaa Rabbitti ol dhiyaatamu, waan akka zikirii faa, waan akka ibaadaa, waan adda addaa jijjiira, waan akkasii haasawaa if keessa zikirii jechaadha. Hanga walitti dhiyaatanu zikirii jechaadha. Hanga du'aa hin eegalamtu akkas jechaadha inshaallah. Har'a takkammee shukurii Rabbii galchuudhaan barbaada aniifillee isinii wajjin. Isiniif himaa, dura isiniif hima waan isaadha. Wannan itti shukurii godhuu barbaade, har'a inshaallah guyyaa woma islaamaa tana eeda nuti balaa jennee, eeda nuti balaa itti karataa bullessaniitu, har'a inshaallah osoo fi keessummaan keenya dhufuu jiranuu karaatti achi gaditti mucaa takka ture fuudhu jedhanii ganda samoo gadii kanatti. Gurbaanuma mucaan jee achitti bakka sanitti keessummoonni keenya osoo fi dhufuu jiranuu achitti qabamani. Baajaajiin isaaniidha, akkuma edda dhageessanii jirtan, makiinaan isaanii kan isaan duraan ittiin nu bira dhufuu jiran dheengadda sababaa makiinaa gibbiitiin walitti bu'uutiin duraa qabamtee hidhamte. Amma kan biraatiin osoo dhufuu jiraniiti ammas achi gadi qabani. Qabaniiti eeguma nu bira dhufuu jiranii nu dawwalaniiti, akkana qabamnee jirraata, yoo nuti dhufuu baanne du'aa godhaadhaa nuun jedhan. Hay, har'a guyyaa akkanaatiin, guyyaa 27, nuti silaa akka Rabbii keenya bira waan jannataa fi waan addaa kan jedhu jiru kana, Rabbiin keenya waan akkanaa nu gidduu kaa'ee addaan nu dhorkuu deemaa. Inni eeguma nuti takka yaaddomne yaa Rabbi jenne, kanuma isaan dhufanii asii karra nurraa banaa nun jedhan nageenya. Allahu akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasitti Rabbiin isaan baaseeti. Achitti kan ammaan tana shufeerrotuu biraa akka ajaa'ibaatti miidhaa biraa irra gaggeessuu jiran, isaan hogguu agaran, isin muslima akka jedhanitti akka ijoollee biraa tumuu jiran, isin isaan isin muslimaa mi jedhanitti sila dhiisanii irraa deebi'an. Allahu akbar. Allahu Akbar. Du'aa rabbil alamin. Mee takka makiinaa shufeera keenyaa Rabbi nu haa baasu. Makiinaa shufeera keenyaa kan inni ammaan tana sheeka keenya ittiin fudhatee bakka hunda geessee bashannansiisuu jiru kan duraa qabamte kana Rabbi nu haa baasu. Rabbiin keenya ni danda'a wallaahi. Achi keessaa badhaasaa makiinaa qofaa miti, badhaasaa hojii Rabbi haa baasu. Badhaasaa ajaa'ibaatiin Rabbi achi haa baasu. Shufeera keenya ammallee shufeera eekaa kaas keessa qofaatii miti, ka biyya alaarraa shufeera biyya alaa walitti daldalu Rabbi nu haa godhu. Situ beeka namni waan inni balleesse, Rabbi isaa dhiise kan isa taasise Jannat al-Firdausi nu galchi ya Allah. Balaa jabduu kana samii nutti buute, Rabbitti nu himnaa yoo nurraa fuudhamte, sitti amannaa wamaati jette, hundasaa hojjennee si guunna sirriitti. Si kakanne dhugaa lamuu hin sobnuutti, Israa'eliin hundi amni ati jette, si wajjiniin hundaa ergina Shaamitti. Jennaan Muusaan Rabbiin hundumaa kadhate, jennaan balaan samii kan jedhatti buute. Du'aa'i Muusaatiin hundumarraa kaate, amma gaafa yakkii jedhatti muramte. Beellamni guutuutti hundinuu amante, beellamna dhabamtuu kufriitti deebite, hajina sadiif deebuma galchite.